Finfinnee bulchiinsa magaalaa Suluulttaa keessatti ajjeefame. Caamsaa 30 takka bara 2023 weellistoonni aadaa fi eenyummaa saba tokkoo ogummaa qabaniin calaqqisiisuu fi guddina dinagdee fi hawaasummaa keessatti ga'ee isaan ba'atan guddaa yoo ta'u, akkasumas sagalee saba cunqurfamaa ta'uun dandeettii fi ogummaa isaanii saba isaanii tajaajilu. Impaayera Itiyoophiyaa keessatti artistoonni sabboonummaa fi quuqama sabaa qaban ajjeefamuu fi achi buutee dhabamuun weellisaa eebbisaa addunyaa irraa eegalee artistii jireenyaa ayyaanaa achi buuteen dhabamuun gochi weellistoota Oromoo adamsanii ajjeesuu fi dhabamsiisuu kun osoo hin dhaabbatin bilisiginnaan hardhaas aangoo impaayeratti of harkaa qaba jedhu weellistoota Oromoo Haacaaluu Hundeessaa fi daadii galaangalaafachuun caamsaa 29 bara 2023 halkan keessaa toora sa'aatii 2 akka lakkoofsa impaayerattiitti weellisaan Darajjee Daggafaa Rasaasaan rukkutuun ajjeesanii jiru. Weellisaan Oromoo Darajjee Daggafaa godina addaa naannoo bulchiinsa magaalaa Suluulttaa bakka addaa Kajimaa jedhamuun annoo mana jireenya isaatti rasaasa waraana sirnichaan ajjeefamuu maddeen himan. Weellisaan kun sirboota warraaqsaa fi aadaa sirbuun kan beekamu yoo ta'u, dhiyeenya kana dhimma magaalaa Finfinnee irratti sirba haaraa akka hojjetee tures dubbatan. Haala kanaan weellistoonni Oromoo rakkoo fi gidiraa uummanni Oromoo keessa jiruuf sagalee ta'an ajjeefamu achi buutee dhabamuu fi hedduun biyya irraa godaanuun dachee ormaa keessatti jireenya hadhaa dhamdhamaa jiru. Godina Arsii Bahaa Aanaa Xiyyoo keessatti poolisoonni sirnichaa walitti dhukaasanii wal ajjeesuun dhagahame. Caamsaa 30 takka bara 2023 utubdoonni murna bilisiginnaa yeroo hedduu walii galuu jadhabuun bakkeewwan garaagaraatti qawwee walitti kaasanii walitti dhukaasuun wal ajjeesaa oolu. Haaluma kanaan godina Arsii Bahaa Aanaa Xiyyoo magaalaa Qatar Gannat keessatti dilbata darbe dhukaasa miseensonni waraana faashistii PP magaalicha keessatti walitti dhukaasaniin itti gaafataman dhimma nageenyaa magaalichaa Birhaanuu Ayyaalaa jedhamuu fi miseensi poolisii Oromiyaa tokko ajjeefamuu maddeen nuuf eeranii jiru. Kana malees guyyuma sana dargaggoo Oromoo Indaalaa Hajjii jedhamu jiraataa ganda Qatar qotee bulaa ta'ee seensa magaalichaa irratti badii tokko malee qabuuf rasaasa irratti dhukaasaa turan. Aanaa Xiyyoo magaalaa Qatar Gannat keessatti tiksitoonni impaayera Itiyoophiyaa uummata nagaa maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartu jechuu fi mormii qindeessaa jirtu jedhuun darara jiraachuu maddeen dabaluun addeessanii jiru. Godina Baalee Aanaa Gasaaraa keessatti ilmaan Oromoo hidhuun jabaatee jira. Caamsaa 30 takka bara 2023 ilmaan Oromoo kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartuu fi ilaalcha siyaasaa isaan hin beekneen yakkanii hidhuun jabaachuun gochii kun godina Baalee Aanaa Kasaaraa keessatti hammaatee jira. Godina Baalee Aanaa Kasaaraa ganda Itaayyoo namoota nagaa bakka hojii idilee fi daandii irraa qabuun mana hidhaatti darbatanii dararaa jiru. Namoonni dararamaa jiran kun yakka tokko malee mana hidhaatti eenyummaa isaanii qofaan kan giddirfaman yoo ta'u, maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartuu fi isaan waliin hariiroo qabdu jechuun mana hidhaa wajjira poolisii aanaa gasaaritti hidhamanii jiraachuu maddeen himan. Akka maddeen jedhanitti hidhamtoonni kun kutaa xiqqoo namoota hedduu fudhachuu hin dandeenye keessatti hidhamuun hanqinni hirribaa fi nyaata isaa mudachuu dhibeef saaxilamuu fi kanneen dhukkubsatanis yaala dhabuu rakkoo fayyaa isaanii irra ga'aa jiraachuu maddeen gabaasan. Godina Harargee Lixaa Aanaa akka gammachiis Odaa Bultuun Booqee fi Habroo keessatti kaabinoonnii fi waraanni sirnichaa uummata Jimaa akka hin gurguranne ittisaa jiraachuun dhagahame. Dinagdee fi maddi galii uummata Baha Oromiyaa Harki Caalu Jimaa irratti kan hundaa'e yoo ta'u, yeroo garaagaraatti kaabinoonnii fi waraanni garee Abiyyi Ahmad uummata baadiyyaa irraa gara magaalaa geessuun gurguratanii galii irraa argatan dankaa itti ta'uun seensa magaalaa irratti eeguun harkaa fuudhanii gubuu fi akka isaan gabaa hin geessine ugguraa jiru. Gochi kun godinaalee Harargee Lixaa Aanaalee akka gammachiis Odaa Bultuun Booqee fi Habroo keessatti daran hammaatee kan jiruu fi uummanni rakkoo dinagdee rakkachaa akka jiran dubbatu. Oduu biraatiin ammoo aanuma Odaa Bultuun gandoota baadiyyaa magaalaa Burqaa jalatti argaman kan akka araddaa haqabaas keessa maallaqa boondii fidaa jedhanii uummata dararaa kan jiran yoo ta'u, uummannis Jimaan keenya gurguramaa hin jiru eessaa fidnee kafalla jechuun gaafii dhiyeessaniif dirqamaan kafaluu jechuun humnaan irraa guuraa kan jiran yoo ta'u, namoonni hedduunis doorisa kana dhiyeessuun mana jireenya isaanii gadi dhiisanii deemuun bakka birootti godaanaa jiru jedhanii jiru. Akka jiraattoonni tokko tokko har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himanitti Jimaan akka gabaa hin seenne dhorkuun kaayyoo isaa uummata kana dinagdee dadhabsiisuuf qaala'insa jireenyaa babal'achaa deemaa jiru jalaa akka hin dandamannee fi jechuun ibsan.
Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti mariin marsaa lammeessoo eegalame jedhamu kan afarfamu ololo sabaa ta'uu dubbii himaan waraanichaa odaa tarbii himan. Eega marii Zanzibarii as mariin taa'ames marii karoorfames hin jiru jedhu. Ta'us ejjennoon nuti nagaadhaaf qabnu yoomillee hin jijjiiramu jedhan odaa tarbii. Marii qophaa'uu kamuu uummata beeksifna jedha. Mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo marii nagaa karaa bakka bu'oota isaanii marsaa jalqabaa Tanzaaniyaa Zanzibaritti godhaniin marsaa lammeessoof marii nagaatti akka deebi'an beeksisuun adda bu'uun isaanii ni yaadatama. Kun otoo kanaan jiru waraanni bilisummaa Oromoo tibbana loltoota dabalataa hedduu leenjisaa ture eebbisiisuun dhagahameera. Uummanni Oromoo hooggantoonni, deeggartoonnii fi miseensonni ABO akka hiikaman gaafateera. Hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo, deeggartoonnii fi miseensonni hedduun hidhaa seeraa alaa irratti raawwatamaa jiraachuu yaada kennaniin ibsan. Mootummaan nagaa fi tasgabbii Oromiyaa yoo barbaadde hidhamtoota seeraa alaa hidhee hiikuu qaba jedha. Hooggantoonni mana murtii bilisa bahan tursiisuuf murtoo siyaasaatiin ala sababni hin jiru jedhan. Ammatti uummanni sirna haqa irraa qabu dhabuudha. Caamsaa 31 bara 2023 lammiin Ameerikaa Liyoon jedhamu sirna moggaasa Oromoo magaalaa Bishooftuu Arattaa Muudaa Dirree bakkootti gaggeeffameen Oromoonfamuu Biiroon Aadaa fi Turizimii beeksise. Akka ibsa birrichaatti sirna moggaasa kanaa akkaataa sirna moggaasa tuulamaatiin kan raawwatan abbaan Muudaa Tuulamaa Abbaa Baayiluu yoo ta'an sirna tumaa moggaasaa gaggeessuun maqaa Oromoo Malkaa jedhu itti moggaasuun nama lammii Ameerikaa Liyoon jedhamu Oromoomsanii jiru. Sirna moggaafachaa Liyoon bakka keessummoonni naannoo Oromiyaa fi magaalaa Bishooftuu abbootii gadaa Tuulamaa, abbootiin Muudaa, hawwan siqqee fi uummanni bal'aan argamanitti magaalaa Bishooftuu iddoo Dirree Baakkoo Araddaa Muudaa jedhamutti gaggeeffame. Sirna moggaafachaa jechuun nama dhalootaan Oromoo hin taane saba Oromootti makamuu barbaadu tokko akkaataatumaa heeraa fi seera sirna gadaa Oromootiin seeri lallabamee fi eebbifamee sirni Oromoo taasisudha. Hamma yoonaatti lammiileen biyya alaa 4, lammii Chaayinaa 2, lammii Hindii 1 fi Liyoon Araddaa Muudaa Dirree Bakkoo kanatti Oromoonfamuu odeeffanneerra. Bakka bu'aan Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa kan ta'an Obbo Muhammad Kiyar Mahmud Miidiyaaf ibsa laataniin sirna moggaasaa kun Oromoon dhugumaan hammata qabataman agarsiiseera jedha. Oromoon hammataa ta'uun kun fakkeenya gaariidha jedhan. Hooggantuun waajjira aadaa fi turizimii magaalaa Bishooftuu aadde Gannat Amasheetiin sirna raawwatamee duudhaalee Oromoo ganamaa fi calaqqeewwan sirna gadaa Oromoo keessaa tokko ta'uu himanii jiru.